بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. أي الحج يجوني أشهر الحج، الحج جتون الجين أشهر معلومات جتون باتو تبيكم تودا. الحج جتون شهر الحج جان تكايتي الكلام ولا سمداف جتودا باتين الجيدا جيني الجيدا أشهر معلومات جتون جئو تبيكم تاتجايا شوالي في ذي القعدة في ذي الحجة جتودا قرن ذي الحجة. الحج جتون باتي يخي جيني الجين كيس وجتمتو أشهر معلومات جتون باتو تبيكم توتاتي. فمن فرد جتون نمني داته فيهن جتون باتو تبيكم توتاتي سن كيس نمني داته. فمن فرد جتون نمني داته جتون رجانما فيهن جتون باتو تبيكم توتاتي سن كيس نمني داته. الحج جتون الجي نمني داته فلا رفث warra feetti idaamuun hin jirtu jechuudha bakka. Falaa rafasa jechuun jimaa'iin hin jirtu je. Falaa rafasa jechuun dubartoota lakkafuun hin jirtu jechuudha. Rafasa jechuun kun jimaa'iidhaanis fassarame jedhan. Rafasa jechuun immoo cinaadhaan amma gartee warra fee kana tuttuquu jechuudha. Fedhiitti kaasuudhaaf jecha cinaadhaan jechaan tuttuquu san jechuun maal jedhaniin san lakkafaa jedhaniin jechuudha. Walaa fusuuqa jechuun shari'aa irraa ba'ulleen hin jirtu jechuun maasiisi yaa faasiqummaa hojjechuun hin jirtu. Walaa jidaala fil hajji waa'ee hajjii keessattis falamaan hin jirtu jechuudha. Hajjiin asirraa eegaltichirraa eegalti maaree jaanii falamummaan hin jirtu waa'ee hajjii keessatti wal falamuun hin jirtu jeyya. Yookiin walaa jidaala jechuun muramaan hin jirtu falamaan hin jirtu fil hajji jechuun eega hajjii eegalte booda je. Sheekh Abdallaa tokko jedhanii sheetii tokko jira kaa tafsiira biyya teenya fide isa jedhan. Isarraa Suudiirraa Abdallaa ibn Baazirraa barateetuma dhufe jechuun inni. Kan amma odumaa hajjii godhu jiruutu namni tokko aboosa masalaa hiikkaadhaa keessi mee jaartii kana jedhanii kana jedhanii yoo hiikan maal taati jennaan walaa jidaala fil hajji jee. Deemboo hajjii keessa falamaan hin jirtu deema seenarraa jemma. Saniifummaa hajjii keessa wannummaan falamaa wanni wal muraman takka inumaa hin jirtu jechuudha. وما تفعلوا من خير تلتورا وان وجدت يعلم الله ربي نما بيقا غلطي سني غلچايا. سنيفو سريسا وجدا جچو ديما. وتزودوا جچون سنكي فردا موغا ديمتن. وتزودوا جچون غلا غددا جي غلا مالي اكنمتي چدكيتين كددا بيت سعودي بيا تجارات وما ديمتين كددا يتين ديمني. فإن خير الزاد التقوى irra caalaan sinqiidha. Attaqwaa jechuun waan fuula namaarraa ifiin eegani jechuudha. Taqwaa jechuun maal jechuudha meemma? Fuula namaarraa ifiin eeguu jechuuma. Fuula namaarraa if qabuu jechuudha. Wanni irratti isiin tun jaamte warra Yamaniitiitu naatu naanu mutawakkiluuna alallaahi jaan akkanumatti. Nuti rabbi irratti tawakkula waan qabnuuf saniifuu sinqiin hin barbaachisu jaanii akkanuma harka qullaa harka lulaa hajjii dhaqan. Eegachi dhaqan booda hoggaa uummanni asii waa nyaatu isaan bira ta'aniiti akkan akka jeelanii jedha. Sababaa sanitti rabbiin waan akkanaan hojjetinaa jeen amma. Watazawwaduu jechuun sinqii fudhadhaa hoggaa hajjii godhuu deemtan. Fa'inna khayra zaadi jechuun irra caalaan sinqiidha. Waan guddoollee odoo hin ta'in attaqwaa je. Wooma waan namaarraa ifiin eegani jechuudha. Wooma kadhaarraa ifiin dhoorkani. Yookiin yoo watazawwaduu sinqii fudhadhaa addunyaa tanarraa fa'inna khayra zaadi irra caalaan sinqiidha yaa. Attaqwaa jechuun sodaa rabbiiti. Sodaa rabbii qabaadhaa bakkuma feetan yoo jiraattan yaa. Ittaqillaa eessumaa kunta bakkuma feete hundattuu rabbuma sodaadhu jechuu deemaa yaa. Wattaquun jechuun anuma qofa sodaadhaa je. Hoggaa wattaquunii duubarra fidummoo fa'inna khayra zaadi taqwaa tanuma jalqaba fassara san godhuu deemuma inni. Wattaquun jechuun na sodaadha yaa ulil albaabi yaa warra aqlii qabdan. Yaa warra qalbiin isaanii fayyaa qabdu anuma qofa sodaadhaa. Leeysa aleekum isin irratti hin taane mooje. Junaahun jechuun diliin yookiin junaahun jechuun rakkinni isin irratti hin taane an tabtaquu barbaaddachuu keeysatti je. Fadlan min rabbikum jechuun rizqii rabbii keeysanii barbaaddachuu keeysatti jechuudha. Rizqan min rabbikum sababiin itti kana jeemma maal irratti kana jedhiiroo magaalaadhaatiitu makkaa san jira jechuudha. Magaalaa mijannaa jaamtuu fi akkasuma ammaas ukaazii fi magaalaan biraatis ni jirti baay'ee jira. Kana namoonni gariin hoggaa hajjii dhaqechumaan ol goreetuma meeshaa bitatee daldalata jedhan. Kana ammaas irratti namoonni gariin maal godhe aboo hajji wanni dhuftanii fi wanni kun diliidhaati dhaaphaa jedhanii wal dhorku seenan jechuudha. Sababaa sanitti rabbiin harka qullaa deemtanii nama kajeeluu faarra miti inumaa'u daldalachuutii turre jira. Leeysa aleekum isin irratti hin taane jemma. Junaahun diliin hin taane an tabtaquu barbaaddachuu keessatti fadlan min rabbikumi rizqii rabbii keessanirraa taate meeshaa daldalaa bitattanii achi as fidachuu keessatti asichi geessitaniichi gurgurachuu keessatti diliin isin irratti hin taane. Tanaa miti diliin diliin bakkitti jirtu sinqii fudhachuu dhiiftanii deemtanii nama kajeeluu sanfaa keessa jirti jechuudha. Fa'idaa afaltum jechuun hoggaa dachaatan min arafaatin jechuun arafarraa hoggaa dachaatayya. Fadhkurullaha jechuun aboo rabbi zakkara indal mashaaril haraami bootaa mashaarul haraam jaamtu biratti rabbi zakkaraaya. Amma waan ajaa'iba godhu alhajju arafaa jee jaan rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Hajjii jechuun arafuma jee namni arafan dhaabbatin hajjiin goone jechuuf deema. Saniifummaa waan hajjii ta'e fixxaniiti wooma xiqqoo isinii hafe eegaa hajjii irraa raawwattan booda zikrii heddummee isaa jechuuf deemaaya. Akkuma gizee salaata dubbatee salaata boodaatti ergamaan zikrii heddummee isa jennu. Akkuma gizee salaatan salaata boodaatti zikrii heddummee isaa je'amu kunis arkaana islaamaa irraa takka waan taateef hajjiin jechuudha. Mee inumaa arkaanota gurguddaa booda zikrumaa jira jedhan. Amma duuba saniifuu fazkurullaha arafarraa hoggaa dachaatan rabbi zakkaraadha indal mashaaril haraami bootaa mashaaril haraam jaamtu biratti. Wadkuruuhu jechuun aboo rabbi zakkaraame kamaa hadaakum jechuun limaa hadaakum je waan inni isin qaceelcheef jecha kaafattii tana ta'aliiliyyaa jedhaniin jechuudha. Kamaa hadaakum waan inni isin qaceelcheef jecha isin qaceelcheetu kunoo hajjii isin goosise arkaana islaminaadhaa guddaa san keessa tokko isin hojjechiise. Saniifuu rabbi zakkaraa jeeyya. Wazkuruu jechuun takkaa ismee rabbi yaadadhaa je. Kamaa hadaakum jechuun akkuma inni isin qaceelchetti jechuudha. Saniifuu zikrii biraa odoo hin ta'in tanuma inni isin barsiise saniin isa zakkaraadha. Wa in kuntum kan taatan min qabli jechuun isaan inni isin qaceelchuun duratti waawattii tana waa wal haal jedhaniin jechuudha. Haala kunikum min qabli jechuudha. Wa in kuntum kan taatanii turtan min qabli odoo inni isin hin qaceelchiniin duraaya. Lamina daalliin jechuun warreen jallatoorraa kan taatanii turtan mushriktoota taatan isin duraayya. Saniifuu shirkii keessa turtan isinii saniifuu inni isin qaceelcheeti maqaa isaa zakkaraadha inni fatinaadha. Summa afiidu jechuun ammaasiis dachaa je mineessu afaadannaasu bakkuma namni dhaqee dacha'u san dhaqaati dachaaya. Saniifuu arafarraa hoggaa dacha muzdalifattis goraa je. Dhuga muzdalifa dhaqaa deebi'a arafa dhaqaa deebi'a je karaan deebiinaadha. Qureeshiidhaatiitu maal jechuu turte jaan nuti ummata ciccimoodha warra biyyaati ummata kaanii wajji tokkoo mitii jaaniiti arafa faan dhaabbannu jaan akkasuma ammaasii muzdalifan dhaqanii usanii karaa dachaan jan ammagaa. Nuti warra harimaati harima keessaa bahuun qabnu maal goonaa ummata kaanii wajji yaana jaaniiti didan jechuudha. Sanimma rabbiin summaa fiidu aboo eeganaa dachaa mineessu afaadannaasu bakkuma ganti dhaqee dacha'u san dhaqaa dachaaya. Isinii fi ummanni waa addaa miti tokkumaaya. Wastaghfirullah jechuun rabbi araarama kadhadhaa ammoo tana amma dura hojjetan sanirraa jemma. Istighfaara godhaa inna allaha ghafuurun rahiim. Rabbiin nama araaramaa nama rahmata godhaadhaaya. Fa'idaa qadaytum hoggaa raawwattan fa'idaa qadaytum hoggaa fixattan manaasikakum jechuun hujii hajjii teeysanii hoggaa fixattayyaa. Manaasikakum jechuun hujii hajjii teeysanii hoggaa raawwattayya. Fadhkurullaha jechuun mee rabbi zakkara ka zikrikum aaba'akum jechuun akka abboota keessan dubbattan sanitti jechuudha. Isin abboota keessan dubbattanii beektu mee takka? Dubbattanii? Mee sii dubbatu haa takkaan dhageenyanu. Maal jettee dubbatta mee natti himi? Abbaan kiyya akkanaati jennee namatti hin Takka amma abbeetiin dhaadatteeti? Jechuun ka. Maal? Sabaan dhaadachuu baana? Duuba sabaan dhaadachuutti nu qajeelchitti hin jiru Rabbiin. Abbaan fedhelleen abbaa numa faarsa waan ta'eef kaanuma faarsina abbaa. Ahaa, maal jeen bakka tanarratti shariin ka zikrikum aaba'akum jechuun akka gaafa ijoollee gartee abbaa fi haadha dubbattan sanitti jechuudha. Abbaa, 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 abbaa jetti ijoolleen. Mee laali, haadhaas amma ammarra deebiteetuma dubbatte jechuudha. Abaduu immoo jalqaba abba dubbatti. Akkasimi? Bakka baatanaatiitu isiin dhibne, alifii fi baan kun irra laafaadha jechuudha. Saniifuu ka zikrikum aaba'akum gaa akka isin haadha abbaa keessan dubbatanitti gaafa ijoollummaadha sayyaa amma ammarra deebitanii dubbachaa turtan, akkasitti mee maqaa Rabbii dubbadhaa jeemmagaa. Oo ashadda zikran, bal ashadda je, inumaa san caalaa gartee dubbadhaa, zikran zikrii Rabbii san caalaa heddummeessaa. Yaa faminannaasi jechuun namarraa ni jira, man yaquulu jechuun nama juufaa jira, rabbanaa atinaa, yaa Rabbi nuu kenni, fi duniyaa, addunyuma qofa keessatti toltuu nuu kenni. Rabbanaa aatinaa, yaa Rabbi nuu kenni, fi duniyaa jechuun addunyuma qofa keessatti, hasanatan, toltuu nuuf kenni. Wamaa lahu jechuun kan isaaf hin ta'in, fil aakhirati jechuun aakhiraa keessatti, min khalaaq jechuudha, carraan kan isaaf hin ta'in jechuudha. Waa'ee aakhiraa qubumaa hin qabu jechuun magaa nama addunyuma qofa kadhatuu jira jechuudha. Hogguma hajjii dhaqee umoo eeyyeen hajjuma dhaqee maal jechee amma Siddiq tokko asii gaafa san hajjiin maallaquma waa xiqqisheen dhaqan jaabar, qarshuma 600 guurannee asii kaanee kunne je. Finqiin maasii waan biraa fudhanne, maallaqa fudhanne je, bassoo maranneetuma wali qabannee kaanee kunne. Hoggaa achi dhaynu karaa kanattis hoggaa dadhabne, yaa Sheekh Hussein jaaji, hoggaa gatteenyasi Multazam jala odoo dhaabbatu jirruutu, yaa Sheekh Hussein kiyya naa dirmadhu jaa jechuudha. Achi dhaabbate hin barbaachisu wanni kana, Rabbuma Khaaliqa kadhachuudha malee addunyaa qofaa miti, addunyaa fi akhiraat waliin kadhachuudha. Wamaa lahu kan isaaf hin ta'in, fil aakhirati, akhiraa keessatti, min khalaaq jechuun carraan kan isaaf hin ta'e, carraa kadhaadhaan qabu jechuun machi keeysa. Waminhum jechuun namarraa ni jira, namnummaan kun walii lama, man yaquulu nama juu jira kuno, rabbanaa aatinaa, yaa Rabbi nuuf kenni, fi duniyaa jechuun addunyaa keeysatti, hasanatan, toltuu nuuf kenni, wa fil aakhirati jechuun akhiraa keeysattis jechuudha, hasanatan, toltuu nuuf kenni. Mee hasanaan addunyaadhaa maal faadha jechuudha? Fayyaadhaan addunyaa tana keessa jiraattee, ibaadaan Rabbii si mijjooytee, jaartii raaziyaa qabaattee, bakka mana kee mana teetii banattee cufattu qabaannaan, kheyriin yookiin toltuun addunyaadhaa tanumaa jaan. Kheyriin ammoo akhiraadhaa jannata bareedaa san seenuudha, jannatul firdoosii seenuudha. Waqinaa jechuun yaa Rabbi nu tiisi, azaaban naarii, qixaaxa ibiddaa sanirraa yaa Rabbi nu tiisi. Gaaf tokko jaarsa tokko biratti, rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanatan jette ijoollee lafaa kaatee ganama. Jaarsi wayii beekaaree na barsiisaa oduutuman jiin, rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati azaaban naar jataa'e. Akhiratti yaa Rabbi azaaba nu godhi, addunyatti immoo toltuu nuu kenni. Namni du'aa hin beekne waan Rabbi jibbu tuqaa jaan. Jalqaba barachuu qabda malee kanuma waliin laaquu miti jechuudha. Ulaa'ika jechuun isaan akkasiisan, lahum isaanii taadha. Nasiibun jechuun carraan bareedaan isaanii taadha. Mimmaa kasabuu, waan hojjetanirra, nasiibun jechuun jazaa'un jaan. Galanni bareedaan isaanii taadha. Mimmaa kasabuu, min kasbiim jechuudha. Hujii isaanii irraa galanni bareedaan isaanii taadha. Wallaahu sarii'ul hisaab. Rabbiin qormaan isaa jarjaraadha, dafeeti qorata. Sarii'uu kana maal jettanii mee isin? Jimma, Jimma. Sarii'uu maal jettanii ma? Sardama. Mee sardama walit deemaa duuba asitti. Allah, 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 daddafaa jiboo sardamaan jini. Eh? Saffisaa jii kunoo tana faa irra fakkaata. Wallaahu jechuun Rabbiin sarii'ul hisaabi, qormaanni isaa saffisaadha jechuudha. Wadhkurullah jechuun maqaa Rabbii dubbadha. Rabbi zakkaraa, fi ayyaami maaduudaatiin, guyyoota lakkaawamtuu taate san keessatti. Guyyaa kami dhiiroo guyyaan sun? Ayyaamu tashriiq sadeen keeysa jechuudha jan. Fi ayyaamin ma'luumaatiin gizee je'oo ma'duudaatiin jemmoo asitti achitti immoo bakka biraatti suuraa hajjii keessa fi ayyaamin ma'luumaatiin je suni qurna zilijjaadhaati jaaniin jechuudha. Qurna guutuudha jechumma. Kun immoo fi ayyaamin ma'luumaatiin dhugaa qurnuma zilijjaa keessa ayyaamu tayrii sadeen keessa jechuudha janamma. Wadkurullaa jechuun rabbi zakkara fi ayyaamin ma'duudaatiin guyyoota lakkaa'amtuu taate san keessatti amma ayyaamu tayrii keessa zikrii heddummeessaa jechuuf deema. Faman ta'ajjala jechuun namni jarjare namni sardame faman ta'ajjala jechuun namni jarjare jechuudha. Fi yawmeen jechuun guyyaa lamatti ka jarjare jechuudha. Ayyaamu tayrii sadeen achi fixachuudhaaf dhimma qabaatee saffisni hatti jiraatee deeme falaa isma aleehi diliin isarratti hin jiru deemuu keessatti. Waman ta'akhara jechuun namni dhibaa'ummaasiisi. Waman ta'akhara namni booda aanee ayyaamu tayrii sadeen achi fixateesi falaa isma aleehi diliin isarratti hin jiru gaafa saniis lachuutuu diliin qabu jechuudha. Guyyaa lamatti jarjaree kadeemee suma duuba darbannaa boolla darbatu hookam godharee san amma if dura jarjarseeti guyyuma kana keessa fixuu qaba jechuudha. Amma waman ta'akhara namnichitti dhibaayee ture falaa isma aleehi diliin isarratti hin jirtu limani taqaa jemmoo nama rabbi sodaateef jechuudha. Kachi keessa maqee waa balleessuuf deemu odoon ta'in nama rabbi sodaatee sodaa rabbii qabuuf ichitti dhibaa'uun suni wattaqullaha rabbi sodaadhaa ammoo waa lamuu beeka annakum ilayhi tuhsharuun isin gara rabbiiti oofamuu teeysanii beekaaya. Ilayhi gara rabbiiti tuhsharuuna jechuun oofamaa jirtan gara rabbiiti oofamuu teeysan fuuldura isaa wali qabamuu teeysanii. Saniifuu achitti haftanii biyya balleessuuf odoon ta'in makrii biraa yookiin tooftaa biraatiif odoon ta'in sodaa rabbiitiif achitti hafuu qabdan ibaadaa heddummeeffachuudhaaf achitti hafuu qabdan malee waan biraatiif hafuu hin qabdan badii biraatiif. Ayyaamu tayrii sadeen. Hikmaan dhagaa darbataniif maali? Shayxaanaatiitu gaafa duraachi seenee jan boolla san. Saniifuu isuma san hanqammaatti bakka akkuma achiin ol hin deebine jechuun lakkii mee tanaan jarjarini shari'umaatiitu nurra karaa godhee nabiyyallaa Ibraahimaatiitu gaafa duraa darbatee ture jechuudha. Saniifuu isiin sun akkasumatti nuu dhufte jechuun nuti gara keenya. Shayxaan ajjiroo jettuu sumaatii miti ati immoo san qofaaf odoo hin ta'in innummaanuu hojii hajjiirraa jechuudha. Hikmaan isaa abaduu san ijaan jalqaba. Ayyaada. ومن الناس jechuun namarraa ni jira. Man yu'jibuka jechuun nama si jaalachiisu jira. Qawluu jechuun maan isaatu ka si jaalachiisu jira. Fil hayaati duniyaa jiruu addunyaa tana keessatti waa'ee addunyaa gizee haasa'u laa waan ajaa'ibaa haasa'u jee bargaa. Eenyu jaan inni kun ismuhu Akhnas ibnu Shureyqi jechuudha. Namtichi kun Akhnas ibnu Shureyqi jedhama afaan daymee jaaniin jechuudha. Man yu'jibuka jechuun nama si jaalachiisu jira. Qawluu jechuun maan isaatu fil hayaati duniyaa waa'ee jiruu addunyaa tana keessatti hoggaasa'uuya. Wayushiidullaa jechuun qarabbi ragaa godhuutiitu jira. Alaamaa fi qalbii waan qalbii isaa keessaa irratti jechuudha. Akkaan arrabaan siinjuu kana keessi xiyyaa sooma kana jechuun jira rabbiin nan ragaadha jaa jechuun mataa ilaa. Namni geejjibu hedduu akkasuma godhata innummaanuu. Wahuwa aladdul qisaam jechuun kan immoo keessaan muggutii jabaatu jechuudha. Amantii teetan han fedhu. Odootuman feene hamtuu dhoyfatee toltuu ol baafatee makkana jeesi jaalachiisa. Wahuwa kan inni waawatti waa walaali jechuudha. Jumlaan jumlaa ismiyyaadha. Wahuwa mubtadaa yoo ta'u aladduun khabarataa jechuudha. Aladduu mudaaf alqisaami mudaaf ilayhi. Kan inni akka muggutii jabaatu jechuudha. Aladdu jechuun afaalu tabdiil jechuudha. Akka muggutii yookiinis falmaa jabaata keessa isaatiin. Ibidda keessaa boboosan keessuma dhiifateeti. Arrabaan ammoo afaan daymeedha jechuudha. Wanni beeytuun je wayizaa tawallaa hoggaa si biraachi garagalee sa'aa jechuun ni deema filardi biyya keessa ni deema yaa. Filardi jechuun dachii keessa deema. Liyufsida fiihaa jechuun akka dachii keessatti badii hojjetuuf deema. Badii hojjeta dachii keessatti. Wayuhlikal harsa jechuun ooyiruu namaatiis akka ciruuf deema jechuudha. Midhaan namaa fa'a cirachi deeme. Wannasla jechuun ilmoo beeyladaatiis akka ajjeesuuf deema jechuudha. Liyaalika jechuun Akka balleessuuf akka ajjeesuuf alharsa jechuun ooyiruu namaa ciruu wannasla jechuun ilmoo beeyladaadhaa jechuudha. Innummaan waan akkasii hojjetaa ture jana kanas ibnu Shureyqii suyya. Saniifuu ilmoolee harreetii fi walaa tawriitii fi kanaaf bakka harkatti hin dhiisu jechuudha inni. Wallaahu laa yuhibbul fasaad rabbiin wanjalanyaan jaalatu jechuudha. Nama badii hojjetu laa yuhibbu jechuun hin jaalatu alfasaada jechuun badiin jaalatu. Hamtuu hojjetu rabbiin hin fedhu. Saniifuu nama akkasiisan fa'aa sibira dhufee afaan daymee jira jechuudha. Nama sibira dhufu hunda wooma dhugaa dubbatu sitti hin fakkaatin jechuuf deemama rabbiin. Wayizaa qiila lahu hoggaa isaan jaame inni sun ittaqillaa boo rabbi sodaadhu dhiisi qabeenya namaan balleessin dachii keessatti badiin hojjetin hoggaa isaan hin jaame hoggaa isaan jaame akazatu jechuun isani kaafti jee akazatu isani qabdillee jettee fassartuu ni dandeessa. Isani kaafti al izzatu jechuun qotaan jechuudha. Qotaa hoggaa jennumma waan takka namni irraa dhaabbadhu hoggaa siin jeemma kaateetuma isuma kanaaf jecha dalanuu maasii badii keessa deemuu jechuudha. Akkasan maal jettanii mee isin? Qotaa ati karaa keenya sanii akkas jetta. Maal? Xiiqii. Morka jechuudhaaf deemamma. Xiiqiin isani akazatu jechuun isani kaafti al izzatu jechuun qotaan xiiqiin morkaan isani kaafti bilismi jechuun dilii hojjechuu irratti daranuu isa kaafti nama gorsa fudhatuu miti jechuudha. Saniifuu sibira dhufeet immoo wooma gaarii sibiratti haasawee afaan daymeedha jecha inni ji'ate dhuguma seetaaya. Faasbuu jaannamu isa akkasiisan gayaan isaa ibidda jahannami jechuudha. Ibidda jahannamii ta'aafi wala beesal mihaad way firaashni jahannam sun waa hammaateeya. Anaaf beeka waan jahannam sun ta'ee jeemma rabbiin. Anaatiitu uumeeti achiif taa'a jechuudha. Saniifuu inni kun amma munaafiqa jechuuf deemaa baramma. Maaliif jennaan li'annahu azaara khilaafa maa abxana jechuudha. Waan garaa qabu gara dhiifateeti ta biraa ol mul'ifatee jechuudha. Akkasuma wajjiin rabbi sirratti ragaa godha jechuudha. Akka waan isaa fi rabbi jidduu hariiroon toltee jirtuutti annama akkanaati jeef dhaada. Saniifuu ummata si bira jiru cufan amanin jechuu ati yaa ergamaa kiyya. Firraa eeguu qabdaa jechuuf deema jechuudha. Wamina annaasi faallaa kanaa namarraa ni jira bar. Man yashrii nafsahu nama lubbuu fi gurguruu jira. Ibtigaa mardaatillaahi jaalala rabbii barbaaduudhaaf jecha nama lubbuu fi tana gurgureetuma baasee kennuu jira. Karaa rabbiitiif ka gurguratu jira bar jeemmagaa. Warra akka Ammaar ibnu Yaasir faadhaa bar. Warra akka Yaasir faadhaa bar ammaa siisiyaa. Jara akkasii faa jira yaa. Wallaahu ra'uufun bil ibaadi. Rabbiin gabroota isaa akkasiisaniif rifataadhaa bar jee. Saniifuu dogoggora isaanii hundarra dabraafi yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra tokkichummaa rabbii dhugoomsitan jeemma rabbiin garagalee udkhuluu fi silmi amantii isliminnaa tanatti seenaa kaaffatan jechuun qaama guutuudhaan itti seenaaya. Akka jara reefuu sanitti afaanuma qofan ta'inaa jechuudha. Hojiin teessanis keessi keessanis bareedaa ta'uu qabaa wal quba qabaachuu qabaaya. Udkhuluu seenaa fi silmi amantiidhatti seenaaya. Kaaffatan jechuun guutuudhatti haala taataniini cufumaanuu meetti seenaa jee. Walaa tattabi'uu hin deemina kutuwaati sheeyxaanii jechuun karaa sheeyxaanaa jalan deeminaadha. Taraarri sheeyxaanni isinii tattaraaru jalan deeminaatii jee. Innahu sheeyxaanni sun lakum isiniif aduwwun mubiin jechuun xilaata guddaadha. Diina dirree taa'u jechuudha. Aduwwun mubiin jechuun nyaaphaa dirree taa'u. فإن زللتم أبدو ما في سيدوغوري جيرا سلايس جي. فإن زللتم جيتشو يومو تشاتني شرقي غاتن. فإن زللتم جيتشون يوني في دوغورتن أخطأتم من بعد ما جاءتكم إيجا إسني دفتي بودا يومو تشاتن. فإن زللتم جيتشو يو شرقي غاتن إيجا بيكم سيسني دفتي بودا من بعد إيجا ما جاءتكم البينات إيجا بكم سيسن الدفتي بودا يدوغو غورتن فعلموا بيخا أن الله ربي عزيز حكيم جبا أوغي ساتي بيخا فتوبوا جيشون توبا دي بي آيچو دي مغا جبا دايسنين ديسو سنيفو أوغي ساتي وان سنين هجتين سنين رنكاو جيشو دا تاني سنين هجتين أمسو سنين هجتين في سنين قبو Abaduu tan isin hojjettaniif isin qabaati sirraa eegaadha. Akka dogoggortaniin akka mucucaataniin achumaa hin hafin hajii bakka lafa dhooytanitti. Hal yanzuruuna jechuun maa yanzuruuna haliin tun maanaa maati jechuudha. Istifaamuun bimaana nafiyyi jechuudha. Hal yanzuruuna jechuun bar isaan kun hin eeganii je. Jarri munaafiqtoota jarri kaafirtootaa kun bar waan eeganii illaa ayyaati yawmullaahu rabbiin isaanitti dhufuu malee waan eegan. Fi zulalin min alghamaami jechuun gaaddisa duumessarraa ta'e keeysatti jechuudha. Achi keeysatti rabbiin isaanitti dhufuu malee hin eegani jechuudha. Saniifuu duuba wanni isaan eegan guyyuma qiyaamaati eegu jiran jechuudha. Qiyaamummaan sun maaliif hin taane jedhan. Saniifuu achi booda amannaa jechuuf deeman gaa. Achi booda immoo imaanni hin jiru. Wal malaayikatu malaayikaan isaanitti dhufuu malee waan eegan. Waqudiyal amru jechuun amriin dhumuu malee waan eegan jechuudha. Murtiin kennamu fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir. Murni garii warra jannataa kuu warra azaabaa jaamee murteeffamuu san maleen eegani. Wa ilallaahi turja'u lumuur. Wanni hundinuu garuma rabbii deeffamti. Rabbi irraa gara dhayxuun qabduuti. Saniifuu kaafirtoonninis ta'ee munaafiqtoonninis amantii isaaniitiin bakki isaan eegu jiran guyyummaan qiyaamaa sun itti ta'u akkasuma ammaas malaayikaan faan isaaniif dhufu azaabni addunyaa irratti isaaniif bu'u tana eeganii murtiin rabbii kennamuu san eegan. Eeyyuwa fi zulalin min alghamaami jechuun ayyaada fi tana didu jirta. Ahaa fi zulalin fi tun maanaa ma'aati jaani bara ma'a zulalin min alghamaami jechuudha. Gaaddisa duumessaa eela gaaddisa duumessaa sanii wajjin dhufuu malee jechuudha. Saniifumma rabbiin gaaddisa duumessaa san keessa jira hoggaa jennu maal godhuu deemna? Arrahmaan ol arshis tawaa jee duraan. Rahmaan arshii irratti ol ta'ee jee hoggaa fuutee amma fi zulalini bakka isaarra dhiifte sanii wajjin akkamiin walitti deema? Saniifuu maal godhuu qabna? Fiin tun maanaa ma'aati jaanii jechuudha. Isii saniif ma fakkeenyaaf azaabni hoggaa jara kaafirtootaatitti bu'umee ummata nabiyyallaahi Huud azaabni kamitti itti dhufe? Mee isa keessatti itti dhufe? Wakka gaasaniifuu isaan azaabnummaan asitti itti bu'uu qofa eegan jechuudha. Amantii isaaniitiin malaayikummaan dhufuu eegan mee fidi jaruu malaayikaadhaa sanuu jedhan jechuudha. Akkasuma ammaas dubbiin murteeffamtee gara citte cituu san eeganii imaanni immoo achi booda inumaa hin jiru. Silmii jechuun isliminumaanuu silmii jedhamti. Durumaanuu silmii jechuun maali silaa? Tiriitii nagaa jechuudha. Piis jechuu. Islaam jechuun maan uummatummaan isaatu maali? Isliminnuma sani jechuudha. Yoo feete immoo isuma sanuu sulii kaaffatan jechuun qaama guutuun. Sulii jechuun isliminnuma yoo dhiifne ragaa hiikamu. Isliminnaa jechuma. Ayyee sal jechuun gaafadhu ati yaa Muhammadoo. Bani Israa'eel jechuun ilmaan Yaaqub mee gaafadhu. Kamaatee inaahum jechuun hanqa isaanii kennine jechuudha. Kamiin tun kamii khabariyyaa jedhaniin jechuudha. Kamaatee inaahum hanqam takka ka isaanii kennine mee gaafadhu. Min ayatin bayyinatin mu'jizaa dirree teessurraa jechuudha. Hanqa isaanii kennine mee gaafadhu. Mu'jizaan baay'een sun itti dhufuudha wajjin namootuma gariitiitu amane malee gariin ittiin amanne yaa. Saniifuu mu'jizaan nama hanqa tokkoo fi sababaa qaceelloo taati malee gariidhaaf sababaa qaceelloon taatu jechuudha. Mee gaafadhu waman yubaddil namni jijjiire ni'matallaahi godhii rabbiin isaanii godhe min baadi maa jaatu eega isa dhuftee booda ka jijjiire akka silaa rabbiin itti amanaa jiru san dhiiseetitti kafre jechuudha. Ni'maa rabbii jechuun magaa mu'jizaan sun hoggaa dhuftu ni'maa taati. Qura kitaabnummaan irra buufamuunuu ni'maa dhammaasiif jechuudha. Waman yubaddil namni jijjiire ni'matallaahi jechuun shukrii ni'maa rabbii san min baadi maa jaatu eega isa dhuftee booda ka jijjiire. Fa inna allaha rabbii shadiidul iqaabi yu'azzibuu jechuun isani qixaaxa jechuudha. Fa inna allaha rabbii shadiidul iqaabi qixaanni isaa jabaadha yaa. Jawaabni manii tanaa ni gatame jechuudha. Fa inna allaha shadiidul iqaabi irraa beekama jechuun magaa. Waman yubaddil nama jijjiire ni'matallaahi aboo shukrii ni'maa rabbii min baadi maa jaatu eega isa dhuftee booda kufriidhatti ka jijjiire yu'azzibuhu llaahu rabbiin isani qixaaxan dhiisu jechuudha. Fa inna allaha rabbiin Shadiidul iqaabi jechuun qixaanni isaa jabaadha. Saniifuu amma nuti isin mucjizaa meeqaan tan baay'ee isinii kenninee jirra jechuudha. Uummata banuu Israa'el sanirraa laallachuu ni dandeeysanii. Yoo isiniis waan nuti isinii kenne tana jijjiirtanii itti amanuu baattan akkuma isaan san goone isiniis goonaaya. Mee zuyyina lilladiina kafaruu warra kafre kanaaf ni bareeffame ni miidheyfame. Alhayaatu duniyaa jechuun jiruma addunyaa tana qofaatiitu miidheyfameefi. Wayaskaruuna jechuun ni qishnaa godhan. Wayaskaruuna jechuun ni ashoofan. Maaliif isaan madaalli isaan namaan godhan addunyaa qofa waan taateef jechuudha. Wanni isaaniif bareeffame maaliree jiruma addunyaa tana qofaatiitu itti bareede jechuudha. Madaalli isaan namaan madaalan qabeenya addunyaa qabaachuu waan taateef yaa. Wayaskaruuna ni qishnani. Akkasuma maatiin ni ashoofan. Min alladhiina aamanuu jechuun warra amanetti ni ashoofan isaanii. Maaliif warri amane kun irra hedduun miskiina waan ta'aniif itti ashoofan jechuudha. Sa duuba jarrummaan jannata seena jedhame amma duuba jaruma carqa deemu kana. Yoo jannanni ka isaan kanaa taate nuti inumaa hin barbaannu janamma. Kanaa wajji jannata seenna hin feenuu. Isaanii wajji salphii seennee dhaquurra maa bakkuma dhayne haa dhaynu jaan jechuudha. Walladhiina taquu jechuun ammoo warra rabbi sodaatu tiitu fawqahum jechuun isaan gubbaadha. Yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa yaa. Addunyaa irratti illee akkas ta'uu baatan addunyaa irratti illee tuffatamoo ta'an guyyaa qiyaamaa isaanuma saniitu irraa olii. Wallaahu rabbiin yarzuqu ni kennaa bar. Man yashaa'u nama fedheef ni kennaa bar yaa. Bighayri hisaab jechuun boodatti qabuudhaan malee kennaafi. Bighayri hisaab jechuun lakkoo isaan malee kennaafi jechuudha. Bighayri hisaab jechuun taabaan maletti cinqiidhaan malee kennaafi jechuudha. Bighayri hisaabiin akka sadeenitti fassarame jechuun magaa. Bighayri ta'abin jechuun cinqii malee kennaafi je. Bighayri hisaab jechuun itti lakkaa'u maletti jechuudha. Eemma koosti sheeringiin ta'e hanqana. Saniifuu gaafa asii baate ni kafaltaa farramii jechuun hin jirtu jechuun rabbi bira. Nama fedheef akkas immoo. Ka fedhe immoo boodammaasiis qoxxobaan waan beekanii miti. Kullu kaana naasu jechuun ilmi namaa kun ni ta'e ummata waahidatan jechuun warruma karaa tokkooti ta'an jechuudha. Ummata waahidatan ummatuma tokko turan jechuun karaan isaanii tokkuma namni gaafa duraaya. Maal jee Abdallaa Abbaas bakka tanarratti Aadamirraa kaasii hanqa biyyallaa inuu hin ergamu dhiyaatutti namni kun tooyidumarra ture jechuudha. Dhuga diliin takka takka haa jiraattu malee shirkiin hin jirtu jemma. Fabaasa Allahu rabbiin ni erge. Annabiyyiina annabiyyoota rabbiin ni erge. Mubashiriina gammachiisoo haala ta'aniin ni erge. Eeyyuwa. Ahaa. Summa latusaalunna yawma idhin anin na'iimi jemma. Akkasimi hadiisa riyaada keessaa tokko qaraatee ati. Allaziina laa yarquuna walaa yastarquuna kajuu tokko warra inumaa'uu bakka qorichallee hin barbaanne kanamaafillee qorichan goone ifiifis qorichan fudhatan jee. Akkanumatti bakka addunyaa irratti rabbi irratti hirkatanii dhukkuba isaanitti dhufellee rabbuma irratti hisaabbatanii warra dhiisanii jira. Uummata kiyya keessa uummata akkasii jira. Nama 70,000 akkanumatti jannata seenanii. Itti gaafachuunis hin jirtu waa takka illee jechuudha. Amma hisaabini jaruma keessan faa baana jechuudha. Takka eega jannata ol seene booda hisaabuun hin jirtu jechuudha bakka itti hisaabuun. Akkami hanqana nyaata dhiiseeti maa gara bal'ataa dhaaphu maali kan wanni kanaan jirtu jechuudha. Hanqa feete nyaatteetuma quuftee firraa dhiifte jechuudha. Saniifuu bighayri hisaabiin jara san baanaa yookiin addunyumarrattuu bariinumaa sanuma baanaa'uun. Rabbiin nama garii akkanumatti itti gadhiisa jechuudha. Amma bakka ittiin lakkaa'uma boodammoo itti qabullee ammaafuma taabumaan malee nyaatee jiraate jechuudha. Maal jette Mariyamaan dhiyoo hoggaa Zakariyyaan gaafatu. Wallaahu yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaab jettemma. Rabbiin nama fedhee cinqumaan malee nyaachisa jechuudha. Annan cinqinee jechuuf deemti bakkumaan taa'utti ashiitaan na dhufti. Bakkumaan taa'utti wanni hin fedhu na dhufti jette jechuudha. Saniifuu addunyumarra deebitee fassaruu dandeessa. Jeneraal gootee walumaa galattuu fassaruu dandeessa. Namoota garii gariin maasiis bighayri hisaab jechuun boodatti qabu malee gizee jennu namoota hanqa gartee boodanii saabamne san jechuudha. Jarrummaan sunuu nama 70,000 qofaa miti bara. Ergamaan gara jalqabaa 70,000 beeksifameeti. Eegan inumaa sanirra baay'eedha. Mee bakka sana hadiisa sanirratti sharoota garii fuudhaa dubbisaa laala. Baay'eedha bakka hadiisa hoggaarra fidu Ummata hedduu jira jechuudha. Ilmi namaa kun ni ta'e ummata waahidatanii warra karaa tokkooti ture fabaasallaahu rabbiin ni erge. Annabiyyiin annabiyyoota ni erge. Mubashiriinaan gammachiisoo haala ta'anii muumintoota jannataayya. Wamunziriinaan sodaachisoo haala ta'anii kaafirtoota azaabanii. Waanzala maa'um isaanittis ni buuse maasiisi. Alkitaaba jechuun kitaaba ni buuse bilaqqee dhuguma sanii ni buuse dhugaa keessa jira innummaanu dhugaan bu'e maasiisiya. Waanzala ni buuse ma'ahum isaanii wajjin buuse isaan erguudhaan wajjin jechuudha magaa isaan ummatatti ergeeti kitaaba maasiis erguma isaanii tana keessa maasii itti buuse jechuudha. Liyaakuma jechuun akka murteessuuf beeynannaasi jidduu namaatti fi maktalafuu fi waan isaan keessa wallaban keessa yaa. Saniifuu murtii akka ummata jidduu godhuuf wayyee kitaabni sun jechuudha. Liyaakumaan akka amma kitaabni bu'e kun maaliif dhufeme akka ummanni isa kanattichi deebi'anii jala deeman jechuudha. Hukmi isaanii hundachi keessatti kalaallataniif jechuun magaa. Wamaktalafa fiihi kitaaba san keessatti waa waliin dhabne immoo illa alladeena uutuuhu warruma isa kennaman malee min baadi maa jaatumul bayyinaatu eeguma beekumsi isaanii dhuftee booda wal dhaban je. Baghyan beeynahum waan biraatiif miti maasii jechuudha. Mafcuulun liajlii jaaniin jechuudha. Saniifuu ta'aliila jechuudha bara. Wanni isaan sababiin isaan wal dhabaniif maalimmaas? Baghyan beeynahum quudhaa dadhabbii jidduu isaanii taateef malee waa waliin dhabne. Baghyan beeynahum jibbanna jidduu isaanii taateef malee waa waliin dhabne je. Baghyan beeynahum haasidummaa jidduu isaanii taateef malee waa waliin dhabne. Akkamitti isa taati? Namnummaan nu dhufu kummaa gosa teenya hin ta'in. Akkamitti ilma warra abaluu taati ilma keenya maan ta'in. Akkamitti bakka nama kana taati jechuma tana jechuuma wanni kitaaba jala deemuu dhoorkeeya. Saniifuu tun durattuma jirtii bariyaa ergamaa jeemma rabbiin. Faadallaahu alladhiina aamanu asuma keessa ammoo rabbiin ni qajeelche warra dhugaan amane san limaktalafuu fiihi waan isaan keessa wal dhaban sanitti qajeelche je. Min halaqqi jechuun haqa sanirraa waan keessa wal dhaban sanitti ni qajeelche. Bi'iznii fedhii isaatiin akkana qajeeluu hin danda'u hayyama rabbiitiin qajeele jechuudha. Saniifuu qajeelloon ta'e eenyuuti tanuma rabbiiti. Innal hudaa hudallaahi qajeelloon tanuma rabbiiti. Wallaahu yaadii man yashaa'u rabbiin nama fedhe ni qajeelchaa mitiire. Ilaa siraatin mustaqiim jechuun gara karaa sirriidhaatitti nama fedhe ni qajeelcha inni. Duubaree qajeeltanii haya. Amasiftum jechuun ni qajeeltanii duuba. Amasiftum jechuun ni yaaddaniisa. Amasiftum jechuun ni seetaniisa. An tadkhulul jannata jechuun jannata seenuu ni yaaddaniisa. Walammaa yaatikum kan isinitti hin dhufin inumaa isin akkanumatti bakka naxaa jannatuma akkanumatti deemnee seennaa wanni akkasiin jirtu jeeyya. Walammaa yaatikum kan himma dura isinitti hin dhufin jechuudha. Lammaa fi lamiin garaagarummaan maaltu jedhamee mudassir? Lammaan mutawaqqa'ul wuquu'i fuula dura wanni kun argamuun ooltuu ni eeggamti jechuudha. Abaduu immoo hanqammaatti waan ta'e hin garre jechuudha dura. Kasimi hanqa yeroo jirruutti wanni sun hin hojjetamne jechuudha. Walammaa yaatikum jechuun kan himma dura isinitti hin dhufin je. Masalul ladiina khalaw min qablikum fakkeenyi warra isiniin dura dabree kan isinitti hin dhufin amantii tanarratti kan immoo qoramiyya. Meeqamtaan duuba jarri sun massatuum jechuun isaan ni tuyte ni qabdee albaasaa'u jechuun hiyyumti albaasaa'u jechuun rakkinni isaan ni qabdee jaan waddarraa'u jechuun akkasuma dhukkubni amaanis isaan ni qabeeya amantuma tana keessatti jayya. Wazulziluu jechuun ni shoorarkeeffaman wazulziluu jechuun ni sochoosifaman hattaa yaquula rasuulu hanqa ergamaallee ju'utti jechuudha. Ergamaan silaa ka isaan keessaa cimaati jechuun magaa. Wallaziina aamanuu maahu warri isaa wajji amanee jirulleen hanqa jaanitti mataa nasrullaahi dirmachuun rabbii sun yoomuma dhiiroo yoo har'a nuun dirmatin eegaa cinqiin lubbuu nu geesse aboo lubbuun kokkee teenya nu geesseeti dhiiroo akka uummata godhamuma seenne hanqa jaanitti. Duubaree isin akkanumatti amantii seenne jettaniituma amantii seenuun cinqii jalaa ba'uu isin fakkaattiisa miti jechuudha. Wanni kanaan jirtu tanan eegina alaa dhagayaaya inna nasrallaahi qariibe dirmachuun rabbi yeroo akkasiisan dhihoodha je. Hoggaa akkasi lubbuun kokkee nama geesse jechuudha. Nabiyyallaahi Muusaa faa yaadadhaa mee kunoo akka inni ta'e Fir'aawni akka isa godhe isaa fi warra isatti amane jeeyya. Dhufeeti isaanii baara bira jiru wataaddara isaa guurateetti dhufe jechuudha. Mee duuba haramaa gorru as kenni magaamala. Siib manaa nu yaase kunoo jarri nu jala dhufe. Nu fuula dura baaraa jira haramaa deemnu. Aboon ameen irraa dhaabbadhaa xiqqishuma. Rabbiin kiyya naaf dirmataa mee dhaabba mala ol eega jechuun taa'ee. Akkasiin rabbiin fideetu mala dhawee fi uluma harkaa qabdu tanaan baara dhawu je'eeni. Dhawee akkasitti fanfalaqa jechuudha. Baarri kun hodda dhoo'ee fi jaboo. Uummanni duruu akkasi cinqame. Bar warra mataa gubbaa mishaara yookiin magaaza mataa gubbaa kaayanii akkasi dhoosan fa'aa jiraa jee. Duuba meeqaan tam warra qaama isaanii ka jirutti lafee malee bakka foon qorrofanii irraa fixan fa'aa jiraa barjee. Mee Nabiyyallaa Ibraahim fa'aa fuudhaniiti azaaba addunyaa keessa darbanii akkasii jira. Duuba amantii tana seenne jechuu jecha meemma nuti fa'aa odoo rabbi yaa rabbi nu mokkorin. Tokkummaa yoo qawwee fudha qawwee miti masgiiduma seenee afaan Amaaraatiin baatan moo hin baatan. Kazaaree jammiro har'arraa eegalee ka masgiida kanan seenne jennaan hay waa wanni hin dhufeef barumsaa kan dhufee ayya salaanni doormitti ni ta'a bara yaa rabbi akkas nun godhin gaa. Yasaaluunaka jechuun si gaafatan yaa ergamaa kiyya maazaa yunfiquunaan karatti kennatan irraa si gaafatayya waan kennatan odoo hin ta'in kontekstuwaalii imma maal jechuu deema karaa amma wanni isaan gaafatan maali kallattii tami kennanamee eenyu faa kan itti kennannu jechuudha. Yasaaluunaka si gaafatan maazaa yunfiquuna jechuun namatti kennatan sanirraa si gaafatayya qul jeeti yaa ergamaa kiyya maa anfaqtum waan kennatan min khayrin jechuun horii irraa waan kennatan khayriin horii baana jechuudha. Falil waalideyni haadha abbaa keessaniif kennatan kunoo yaa walaqrabiina akkasuma ammaafis fira keessan aanaa keessaniif kennatan wal yataamaa jechuun ijoollee abbaan qabne faaf kennitanii wal masaakiin jechuun hiyyee isaaf kennitan wabni sabiil jechuun imaltuu karaa deemtu faatti kennattanii wamaa tafaaluu waan isin hojjettan min khayriin toltuu irraa waan isin hojjettan yaa khayriin tunii fi ta'olii wal adda jechuudha. Min khayriin toltuu irraa waan hojjettan fa inna allaha bihi aliim rabbiin numa beekaati galata isinii galcha jeeyya. Wamaa tafaaluun jawaabni ni gatame mallee jechuudha. Wamaa tafaaluu min khayriin tujzoona bihi jechuudha. Toltuu irraa waan hojjettan san galata ni galfamtanii fa inna allaha bihi aliim rabbiin ni beekaa jechuudha amma kunoo. Saniifuu galata ni galfamtanii eessarraa beeyna fa inna allaha bihi aliim irraa beeyna jechuudha. Rabbiin eega beeketti lafatti hin dhiisuu galata isinii galchaa jechuuf deema. Kutiba alaykum jechuun kunis mokorarraa tokko jechuudha. Kutiba alaykumul qitaalu lolli isin irratti murteeffame wahuwa kurhun lakum kanuma isinii jibbamaadhaaya. Wahuwa jechuun waawatti waa walaal godhin maasiisiya. Haala inni sun isiniif jibbamaa ta'een jechuma. Odootuma lubbuun teessan hin feene isin irratti lolli murteeffameeya. Waasaa jechuun dhugaadha jaan. Asaa tanamma harfii maaliin goonu duuba harfii taaquqaa goona malee jechuudha. Saniifuu tawaqqu'aaf hin goonu jechuudha. Harfii rajaa san hin goonu jechuuf deemna gaamma. Waasaa jechuun dhugaadha. Haqiiqii an takrahuu shay'an isin waan takka jibbuuni. Wahuwa khayrun lakum jechuun kanuma inni isinii gaariidha. Saniifuu huffatil jannatu bil makaarii jee jechuun magaa ergamaan alayhi salaatu salaami. Jannanni wooma lubbuun jibbituu marfame jechuudha. Saniifuu waan lubbuun jibbitu san hojjannaan eessa dhayxa? Jannatuma seenta. Waasaa jechuun dhugaadha. An takrahuu shay'an isin waa takka jibbuun wahuwa khayrun lakum kanuma inni sun isinii gaariidha. Waasaa akkasuma dhugaadha ammaa san tuhibbuu shay'an isin waa takka jaalachuuni wahuwa sharrun lakum kan inni isinii hamaadha. Wallaahu yaalamu jechuun rabbumaatiitu beeka waan isinii toltuudhaatii fi ta isinii hamtuudhaatiisiya. Wantum laa taalamuun aan isin hin beektaniiti dhaamsa isaa fudhadhaa yeeyya. Saniifuu kunis mokorarraa tokko jihaanni karaa godhamuun maali? Isinuma adda baasuuf deema jechuudha. Rabbiin akka isin jirtan kanatti isin hin dhiisu. Hanqa warra sirriidha dhugaadhaan amanee fi ka dhugaa hin amanin adda baasutti jechuudha. Jihaada faa karaa godhee jechuudha. Saniifuu lola rabbaanaan munaafiqtoonni duuba deebi'a. Lola rabbaanaan jarri muslimtootaa fuula dura deema jechuudha. Guyyaa garii muslimtootuma sanuu dubbiin akka tokko hoggootimmaasiis. Kunoo waan akkanaa fa'aa jira jechuudha. Yasaaluunaka si gaafatan ani shaaril haraam jechuun baatii kabajaadhaarraa si gaafatan yaa qitaalin fiihi. Baatii kabajaa tun baatiin kabajaa baatii tamii fi tamii odoon ta'in wanni isaan gaafatan tana jechuudha. Qitaalin fiihi badalul ihtimaal jedhaniin jechuudha. Amma saniifuu qitaalin fiihi baatii kabajaa san keessa loluurraa isin gaafatan. Baatii kabajaa san keessa loluurraa si gaafatan. Baatii kabajamtuu taate ta lolli keessa haraamii san keessa loluun akkami jaanii si gaafatanii qul je'ati yaa ergamaa kiyya qitaaluun fiihi baatii kabajaa san keessa loluun kabiirun jechuun dilii gurguddoodha ji'iini jechuudha. Baatii kabajaa yoo lakkaa'uu feete sadi wali aanti takka immoo gamas jirti jechuudha. Mee sadii walitti aantu san Zulqiidaa Zulijjaa Muharram jetteetuma Rajaba jette jechuudha. Silaa Muharramitti baati tamiitiitu aana. Safarii itti aanami. Ayyaadha. Saniifummaa Rajabni mudarsuun kophaa jira jechuudha. Qul qitaaluun fi kabiiruun baatii kabajamtuu taate san keessa loluun dilii gurguddoodha. Wasaddun ammoo kanuma akkasii jee Rabbiin garagalee. Wasaddun jechuun dachaasuudhaatiitu an sabiilillaahi karaa Rabbii irraa nama dachaasuutiitu kaafirtoonni jechuudha. Wa kufruun bii jechuun Rabbi kafruudhaatiitu kaafirtoonni kuni. Wal masjidil haraami akkasuma maasii masjidil haraami irraa nama dachaasuudhaatiitu. Wa ikhraaju ahli jechuun warra masjidil haraam keessa jiraatu baasuu saniitiitu. Minuu masjidil haraam irraa baasuudhaatiitu akbaru jechuun irra guddoodha yaa. Indallaahi Rabbi biratti santurra guddoo dilii keessatti jechuudha. Yoo wanni kun hojjetamte baatuma kabajaa san keessaa loluu qabdan jechuuf deema jechuun mala. Kompeer godheeti wal dorgomsiisee nu garsiise jechuudha. Amma dhuga baatii kabajaa san keessa loluun dilii gudda jenne kanuma akkasii immoo wasadduun jechuun kaafirtoonni muslimtoota dachaasuudhaatiitu. An sabiilillaahi karaa Rabbii irraa nama dhoorkuudhaatiitu. Karaa Rabbii irraa nama dachaasuudhaatiitu. Wa kufruun bii jechuun Rabbi kafruudhaatiitu. Wal masjidil haraami akkasuma masjidil haraami irraa nama dachaasuutiitu jechuuf deema. Wal masjidii eessarratti haxafuu deemna. Sabiilillaahi irratti haxafna jechuudha. Inni nuu jala qabee laalimma. Wa kufruun bii kufruun immoo eessa geessina sadduni deebifna jechuudha. Sadduni irra yoo geessitu masjidil haraami immoo sabiilillaahi geessita. Wal masjidil haraami masjida kabajamaa ta'e sanirraa nama dachaasuudhaatiitu ka guyyaa deebi'aa sanitti. Wa ikhraaju ahli jechuun warra masjidaa kana baasuudhaatiitu minuu masjidil haraam keessaa muslimtoota baasanii keessatti ibaadaa godhuu dhorkuu saniitiitu. Akbaru indallaahi Rabbi biratti irra guddaadha. Wal fitnatu inumaa daranummaas. Wal fitnatu jechuun shirkiidhaatiitu. Akbaru jechuun guddoodha minal qatlee ajjeechaarra yaa. Saniifuu tun yoo shirkiin jiraatte lolamuu qabdi jechuudha. Wal fitnatu jechuun muslimtoonni rakkifamuudhaatiitu amantii isaanii irratti akbaru guddoodha. Minal qatlee jechuun baatii san keessa wal gatuurra jaani. Saniifuu yoo fitinaan jiraatte loluu qabdan jechuudha. Baatii kabajaa keessa jirreettanii dhiisinaadha. Yoo kaafirtoonni muslimtoota rakkisan lafaa kaatanii loluu qabdan yaa. Walaa yazaaluuna jarri kun hin deeman. Yuqaatiluunakum isinin loluurraan deeman. Hattaa yarudduukum jechuun hanqa isin dachaasanitti an diinikum amantii teessanirraa. In istaxaa'u jechuun yoo dandayan har'aas kunoo akkasuma jiran jechuudha isaan. Wee taargeetiin isaanii maali? Amantumarraa isin dachaasuu qofa jechuudha. Saniifuu yoo isin kafartan malee isin jalaan dhaabbatayya. Walan tardaan kal yahudu walan nasaaraa. Jara yahudaatiis ta'e kiristaaniin isin jaalatan. Aboo sirraan jaalatan yaa ergamaa kiyya. Hattaa tattabi'a millatahum hanqaati karaa isaanii deemtutti yaa. Saniifuu karaa isaaniitti si deebisuu barbaadan. Duuba jara kaafirtoota amantee biran taa'in jechuudha. Ifirraa eeguu qabda. Walaa yazaaluuna hin deeman yuqaatiluunakum. Isinii loluurraan deemanii hattaa yarudduukum. Hanqa isin dachaasanitti an diinikum amantii teessanirraa hin istaxaa'u yoo dandayan. Hin dandayan malee jechuudha. Isaan dura kabiraa tokko isin jiraa'u shayxaanni jechuudha. Saniifuu innillee muumintoota jijjiiruu hin danda'u je. Duuba saniifuu addunyaan mana fitinaadha akka taate beekuu qabdanii istiraahaa addunyaa keessan barbaadinaadha. Bakki raahaadhaa fuulduree teessan hafte jemma rabbiin. Waman yartadi taniin isinit dhaammadhu jemmoo. Waman yartadi jechuun namni garagale. Minkum isinirraa namni deebi'an diinii amantii isaarraa ka deebi'e. Fayamutu jechuun ka du'e. Wahuwa kaafirun. Haala rabbitti kafaraa ta'e waa wattii waa walaale jechuudha. Fa'ulaa'ika isaan akkasiisan habitataa maaluum jechuun hojiin isaanii ta duraanii sun hundinuu duraa badde kufriin boodarra yoo dhufte amala yookiin kheyrii duraan dabartellee balleessite jechuudha. Akkuma isliminnaan yoo boodarra dhufte dilii duraan dabarte jiisitu sanitti shirkiin isammaa yoo boodarra dhufte hojiitti achi dura hojjette hundaa'u ni balleessiti. Habitat jechuun duraa badde amaalum hojiin isaanii fi duniyaa wal aakhirati addunyaa fi aakhiraa keessatti. Wa ulaa'ika isaan akkasii sun asaabuun naari jechuun warreen ibiddaati waan shirkii irratti waan du'aniif jecha hum fiihaa khaaliduun ibidda keessatti hafoodha keessaan ba'an jemmagaa. Faallaa kana ammoo baatii kabajaa keessa loluun haraam ta'uun harima qofa keessatti moo biyya biraatti sii jemma addunyaa guutuu keessatti sun baatiin kabajaati odooma jirtuutu harimninis kophaa kabajaa qaba warra matuma isaattiittu harima keessatti lola eegaluun qabnu jechuu nuti akkasuma maatii baatii kabajaa keessa bakka feene yoo jiraannellee lola nuti lafaa kaafne eegaluun qabnu yoo jarri faradaa nu barbaade malee. Inna alladhiina amanuu warri immoo tokkichummaa keenya dhugoomsan walladhiina hajaruu warri godaanan ammaasiisi biyya kaafirtootaarraa gara biyya muslimtootaa ka godaanan amantii isaaniitiyya. Wajaaduu jechuun ka deemanii lolan fi sabiilillaahi karaa rabbiitiif jecha ka tattaafatan ulaa'ika isaan akkasee soyyaa yarjuuna jechuun ni kajeelan rahmatallaahi jannata rabbii ni kajeelaniya wallaahu ghafuurun rahiim. Isaan akka isaan rabbiin isaanii baraaramaadha isaanii rahmata godhaadha jeeyya. Saniifuu amantii irra yoo duutan malee galata kiyya kan arkanne beekuu qabdanii walaa tamuutunna illaa waantum muslimuun ala muslimtoota taatanii malee hin duunaa jechuuf deema. Saniifuu if eeguu qabdan ayyee addunyaan tun fitinaa baay'ee waan qabduufiya wanta amantii irraa nama garagalchitu faateetu jira. Gufuu baay'ee jiraati karaan addunyaadhaa karaa bareedaadhaa miti karaa fokkataadhaa yaa. Yasaaluunaka si gaafatan ammaa si ergamaa kiyya anil khamri jechuun waa'ee farsoorraa si gaafatanii wal meeysiri akkasuma ammaa si bilaashi duroomsituurraa si gaafatan jechuudha. Meeysiri jechuun qumaararraa si gaafatan jechuudha. Meeysira hoggaaniifi jennee taphaa bakka isa keessa walirraa nyaachuun jiru jechuudha. Kullu lacabin yataraddadu beena alghurmi walghunmi jechuudha. Tapha tokko tokko moo'ee kaan injifatee irraa waa fudhachuun jirtu jechuudha. Meeysir hoggaa jennee wanta bilaashitti odoon laffa'in akkanuma nama duroomsitu jechuudha. Qumaararraa si gaafatan qul ji'ati yaa ergamaa kiyya fiihi maa jara kana lamaan keessa farshoodhaa fi qumaara keessa ismun kabiiruun dilii guddoo jira jee. Wamanaafi'u linnaasi akkasuma namaaf bu'aatiitu jira jechuudha. Kun imma yeroo lammaffaati jechuudha. Saniifuu waa'ee farsoo dubbachuu keessatti yeroo sadi buute jechuudha. Laa taqrabu salaata waantum sukaaraa jee dura. Akkana jettanii salaatatti hin dhiyaatinaadha. Waantum sukaaraa jechuun haala machooytanii jirtaniin. Eega sakraantan booda salaatatti hin dhiyaatinaa. Saniifuu yoggaa salaanni dhuferraa dhaabbatan jechuudha. Gaafa sana amma yeruma salaataa qofa dhoorkamte jechuudha. Amma asirratti kana hoggaa dhaga'u Umar ibn Khattaab niin fixadha. Maal jechaa ture jechuudha. Umar ibn Khattaab Allahumma bayyin lanaa bayaanan shaafi'an jajan. Har'allee garaan nan qabbanooyne yaa Rabbi danuu baase waa'ee farsoo tana. Garagalee Rabbiin ayata kana buuse maasiisi. Gaafatan itti deddeebi'an Umar faan inumaa cinqeewu. Maal jeemma qulfii maa ismuun kabiiruun. Dili isa keessatti dili isaan lamaan kee dilii gurguddoo jira. Wamanaafi'u linnaasi akkasuma namaaf bu'aan ni jira jee. Eegalii ittiin harkatan akkasuma maasiis ittiin daldalataniiti isee tanatti mirqaananii ittiin gammadayya. Wakanuma akkasii wa ismumaa akbaru min naf'imaa jee. Dilii isaan lamaan keessa jirtuutiitu bu'aa isaan keessa jirturra guddoodha ja. Umar ammallee maasiis Allahumma bayyin lanaa bayaanan shaafi'an. Har'allee waa garaan nan qabbanoo inuma jajan. Achi bakka booddee Rabbiin innamal khamru wal meeysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun Min amali shayxaani jee jechuudha. Farsoos ta'ee akkasuma maasiisi meeysirri qumaarri kuni rijsun je najisa. Min amali shayxaani jechuun hojii shayxaanaa irraa je gaxoofee fahal antum muntahuuna jee jechuudha. Aboo dhoorkamtan moon dhoorkamtan jemma. Gaafa duraa maal ta'u tura warri Hamzaa kun hundi dhugee jechuudha. Dhugee Hamzaan faan guyyaa tokko farsoo dhugeetuma gabbayee gaala silaa qoraaniin fidanii as ciciisu asuma qalee fixe jaan gaala nama. Hay aboo akkamii akkana hojjette ergamaan dhufee itti dubbate waal antum illaa abiidu aabaa'i je isinummaan kun hundinuu gabroota abbaa kiyyaati bariyaa. Ergamaa cufa baadhaan ergamaan eeka lakkii qaalichi mirqaanee jira. Hayee duraa baafate jechuudha. Saniifuu farsoon akkas isaan godhaa turte jechuudha. Akkasi faraqaa sadaffaa irratti haraaminaan jala muramtee jechuudha. Maa jetteeti? Maa jette? Ahaa. Liitorii immoo isuma tana fudhatteeti qarshuma takka fa'aan bittee bara 300 fa'aa eeggatta. Aboo addunyaan akkasii eessi jirti de. Hin jeeku sun. Diiviin fa'aa hookamii ijaa qonna duuba lawwii barataa beektee asin taa'u niin deemata jettu keessa jira jettee. Diiviin diivii jechuun isa carruma uummanni faranjii erguun fakkaatti malee namoota hanqa fudhatan barbaadanii birruma 7 fa'aan asii Ameerikaa dhayite jechuun. Akkasiimi karaa namaatiin yoon ta'in ifii teetii gatteessee yoo ergattees ni dandeessaa jaammoo amanuur. Saniifuu tuwwayyaa ta'uun dhabdu walumaa galattu ati immoo litoriin meeysiruma kana jala seente jechuudha. Wanni akka litorii inumaa hin jirtu tabilaashitti namni ammumaan tanaan durooma jechuu barbaadu. Ta kookaatiis ummataatiitu ifii godhaa barsan. Waa takka wanni biraan jirtu gatiin kookaa tanuma durii isaan maal godhuu deeman namni akka kookaa bitu jechuufi abbuma takka faa keessa kaanii takkitti san ifuma bira qabanii ummatatti gurguratan garagalanii. Kanaafuu sunii sumaatiin sun gatii gatii maallaqeetiin bitatte waa takka wanni san keessa jiran jirtu. Lola jibbanii gaafatanii jirri bakka lolaa sanitti. Lola jibbanii lolarraa gaafatamu. A'aa lola jibbanii lolarraa gaafatanii lola ni gaafatan jennee moo? Waa'ee lolaarraa si gaafatanii ergaman jenne. Baatii san keessa loluu tana gaafatan. Ji'a san keessa loluun waan isaan dhibdeef jecha ji'a kabajaa kana isaanummaanuu Qureeshummaanuu gaafa duraanii qabdi. Amma eega amantii seenan booda inni san keessa loluun akkamii jaaniiti adduma baafachuu jecha jarummaan saabota gaafate jechuun waan biraatiif miti. Mee ayata bakkaan geenya. Hay. Wayasaaluunaka si gaafatan maazaa yunfiquuna jechuun waan kennatanirraa si gaafatan. Reefummoo karatti kennatan jennee amma duuba maal kennachuu qabnaa? Qulil afwa jechuun waan dhimma keessanirraa tirfaa yoo kennatan jiini jemma. Waan hajaan jabduun itti jirtu faa kennitee booda garagaltee hin guungumin jechuuf deema. Kadhaalika yubayyinullaahu lakum akkanatti rabbiin isinii dabaasa al-aayaati gorsa yookiin shari'aa akkanatti isinii dabaasa la'allakum tatafakkaruunaan akka gadi lallaaltaniif yaa.